Irra waliin galchi diinkana nu hannite, irra waliin nu galchi, irra waliin nu galchi. Yaa Rabbi, si dhuunfate aangoo samii fi dachii. Jan harree gurrini allatte, aduwwiin wal dhabe keenya nyaattu wajji. Diinkana nu hannite, irra waliin nu galchi, irra waliin nu galchi. Badii walirra kunnaa kottume yaabboleeysa, namayyuu naatu karaa jira jee murteeysa. Badii walirra kunnaa kottume yaabboleeysa, namayyuu naatu karaa jira jee murteeysa. Hallayyaa buute karaa jira jechuu fiteeysa, dalagaa teenya addaa bahuu tanaaf balleeysa. Irra walii hin galchi, dalagaa teenya addaa bahuu tanaaf balleeysa. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Seenaa obboleeyyan. Yaa obboleessa, ofirraa tiriisi yaada garree, ilmi xiqqoo wal nu dhoorke hojjaan agarree. Yaa obboleessa, ofirraa tiriisi yaada garree, ilmi xiqqoo wal nu dhoorke hojjaan agarree. Kottaa waliif gallaa, guyyaan dhufeen dabarree, numa dilaawe malee tokkollee waan kafarree. Irra walii nu galchi, numa dilaawe malee tokkollee waan kafarree. Irra walii nu galchi. Diliin tiyyaas tiyyumaa haalitti waan dabartu, abbaan balleeyse mataa isaa godhee silattu. Diliin tiyyaas tiyyumaa haalitti waan dabartu, abbaan balleeyse mataa isaa godhee silattu. Allaattiin waa goblaa lama malee hin barartu, yooniif wal taane malee nasriin waan argamtu. Irra walii nu galchi, yooniif wal taane malee nasriin waan argamtu. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu obboleeyyan keenya gaggaarii gaggaarii kan toora kanaan nu hordoftan, kan yeroo hundaa'u sa'a tana toora kanaan nu eeggattan, sagantaa teenya tan 41ffaa gaafii fi deebisaa qabannee dhiyaannee jirra, insha Allahu ta'ala, hanga Rabbiin nu laaffise. Subii fi zuurii yoon bikka takka salaate akkamii salaanni kiyya kun? Baaxilullah asla, dhorka dhorka. Namni tokko janaaf dooynaan qabbanti akkasitti ati gartee si ajjeeftee wanni si gootu hin jirtu. Yoo qabban akkasitti if sodaatte, akka riwaayaa Abu Daawudi dhufetti, qabbana yoo sodaatte, dhukkuba yoo qabaatte, rakkoo qabaattee, qabbana tana yoon gartee dhiqadhe niin halaakamoo jette, teemmuma gootee salaatta. Subiitee sunnaas waajibaas. Sanii alatti immoo yoo gartee bishaan jiraate, bishaan hoowwaan qaama dhiqadhu, oowwifadhuu qaama dhiqadhu. Silaa'uuni janaaf dooytee, silaa'uu bilaashuma qaama dhiqachuu jirta. Dirqama gartee qaama dhiqattee subiitee salaatuun akkas. Obboleessa keenyaa, dhorkaadha gartee subiitti dhiiftee zuurii irra fiddee gartee sababaa qabbana sodaatiif. Salaanni hundinuu yeroo qaba. Salaanni cufti yeroo qaba. Inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. Akkas. Yoo dirqamni nama mudde, asrii fi zuurii fa'aa walirra geessu, magriibaa fi shaayii, subiin ammoo salaata irra dheeytu hin qabdu, obboleeyyan. Akkas. Yeruma isiitti salaatamuu qabdi. Yoo hirribni isiniin kutee, hogguma kaatanii salaatu qabdan, osoo waan biraa takka illee lallaallee, insha Allah karaa gaafii itti aantu ceena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ustaazi? Gaafiin koo, nam tokko kama sa'aatiin salaataa gahu ka'ee, fakkeenyaaf inuu ka dalaynu araba wajjiin, arabni yoo beenaa nun jette makiina yaabbannee deemna. Yoo salaanni gahu ka'e yoo jennuun, of dura deemneetini masgida achi aanutti salaanna jetti. Akkana odoo jettu wajjumaan deemnee daqiiqaa 30, sa'a 1 fa'a deemsisaa karaan iddoo kanatti salaanni nu jalaa taraa, makiinaa keessatti salaatuun danda'ama moo salaatuma kaanitti qadaa niyyanneetiniin bakkuma geenne sanitti salaanna? Baarakallahu fiikum, gaafin. Obboleessi keenya kun waan jahu, arabootaa wajji wayita deemnu gartee makiinaa gartee oofnee deemna. Gizee nuti masgiida kanatti gartee sa'aan geesse asitti asit salaanna gizee jenneen, masgiidachi aanuu nuun jaani, oduma yaanuut deega 30faa nu dabraa. Akkamii wanni kun? Makiinaa keessa salaatuu dandeenya? Adaa laa yajuus, laa yajuus. Arabtichallee itti himi, Rabbi sodaadhu, gartee waajiba nurra jiru gartee haa salaan nu jiin. Hin sodaadin, irra si gargaara Rabbiin, irra si gargaara. Tanaafuu wayita za'aan azaanni keenyaa masgiiduma biratti azaane sani gartee salaatu, achi dabruus masgiida kaan ja'us masgiiduma sani dhaabbachuu. Makiinaa keeysaayis gad bu'anii lafa salaatan. Illaa yoo lafti corroqo taatee barafni lafa guutee akkaataa wallaalte gartee gad buutu hin dandeenye. Shari'aan akkas siin hin jettu. Corroqa keessa gad bu'ii salaati hin jettu. Yoo zaanni kuttii saanni kuttii sodaatte. Fattaqullaa mastataatum. Karaa dheeraa iddatti buutu hin qabne fa'aa yoo jiraatte gartee. Akkas fattaqullaa mastataatum akkas sana guusa. Tana alatti immoo makiinaa keessatti hin salaatan yoo daruuraan hin jiraan rakkoo yoo hin jiraanne gad buutee salaatta. San akkas. Sanii alatti immoo bikka za'aan azaanni nama geetti salaatuuf tattaaffii godhaa. Ummanni keenya xiqqoo gartee waan wallee gabrummaa tanaan isaa sodaa qaba hedda guddaa. Faranjiis ni sodaata, Araballee ni sodaata. Sodaan tun akka malee gartee hawaasa keenya rakkoo jirti waan agarreerraa. Faranjiis akkuma sodaatan Soomaaleetu irra gartee onnee qaba. Keenya kunis kaampaanii keessa koonni ijoo faranjii bira faranjii badana sodaata. Hin sodaatin kiyyaa. Warra kana akka malee Waan sodaattu hin qabdu. Niin salaataa yeroo akkanaa akkanaa jiin gizee gartee dalagaa seentu. Silleen dhoorkan ammaas biyyi faranjii sin dhoorkitu. Mirga qabda amantiin tee mirga qabdi biyya faranjii keessatti mirga qabdi amantiin tee. Mirga qabda gartee daa taayimii akkana akkana 10 minute zuuriidhaaf hin qaba. 10 minute asriif ji'i gaafadhu sin didanii jechuudha. Arabtichallee itti himi. Kaaf rabba ka jiin itti raqqara'i. Rabbii kee sodaadhu asumatti talaannaa jiin. Maal maal si godha waan takka sin godhu. Inumaa daran si jaalata malee si galee daran siis amanee si jaalata. Lanna'uu nama ibaadaa jabeessu jee. Ati xiqqoo immoo qaqqara'i ilmiis baradhu quraanaas qaqqara'i quraana raqqaraata. Waan jajjattuunis. Yoo immoo waan jettuun hin beeyne wasla si maraa usii taa'i dhamaa asiin jaa. Akkas. Hayyee karaa gaafii itti aantu ceena inshallah. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Ustaazota keenya kabajamoo Baga Rabbi isaa kanaa isin ga'e sa'a guyyaa Juma'aa waggaa 1439n isin ga'een jedha. Kanarratti gaaffiin qaba gaaffii kiyya akkas jetti. Kanaan dura dalagaa wayiin dalagaan ture dalagaa kana keessatti maallaqni nama harartee daddarbe maallaqa sana immoo hisaaban gana ga'a jedhee hin beeku maal gochuun qaba kanan jedhu isin gaafadha isinin eeggadha toora irratti. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Wallaahi dubbiin maallaqaa tun nama dhibdii gaafiin akkanaa tuni maallaqa nama daddabru kana beeytaa namni aslan diinirraa fagaachuun rakkoo guddoo nama fidi. Waan kana deddeebinee nama dubbanna. Ka horii namaa dabru haa ta'u, ka horii namaa nyaatu haa ta'u, Yusuf Hassan ayyaa kallaa. horii namaa nyaachuu, horii namaa si dabruu kun cufti gartee namni silaa gartee yoo diinirraa waa beeke horii namaaf irraa eega. Lenna'u namni kun bikka bu'u hin beeytu. Barbaaddee bikkitti kannitu hin jiru. Rakkoo cinqii gaafa qiyaamaa ati qabrii annafsul mu'min muta'alliqatun biddeyn. Haqi namaa kanaaf hin ciiftu qabrii tee nagayaan. Kanaafuu nama gartee silaa wallaalummaa waan namaa akka malee godhee Allahu alam immoo akka gartee gariin ulamaa jettutti haqa isaa kana ofirraa baasuuf niyyaa nama saniitiin waan ta'e gartee sadaqaa kannachuudha. Allahu alam rabbi beeka. Hayyee karaa gaaffii itti aantu ceenaa deeniira rabbi najaa nu haa baasu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh sheeka keenya gaafii tiyya kana jetti biyya arabaa kanatti daakiyyee fi simbirree maalii kana firrii jedhaniitiin daakiyyee kanallee baxxaa jedhaniitiin nyaatanii biyyatti kan namni nyaatu dagarreeti haraama moo halaala wanni kun simbirree tana akkanumaan ittuma tokkosaniitiin badhematti wayita isiin biraa baayan duutelle wanni yookiin ta duutu jirti yookiin morma irraa kutaniitiin nyaatan firriidha jedhanii wanni tuni haraama moo halaala walumaa nyaataa jedhu. Jamaal Muhammad ayyaa kallaa. Maal jibbileessa? Daakiyyee gartee bishaan daakiyyee bishaan gubbaa irra deemtan. Daakiyyee tana ajjeesanii nyaachuu ni dandeemaa an waa takka irraa hin beeku. Kiyyee egaa warri keenya beektaa duratti karaa haraa faan deddeemanii qabanii faan nyaatanii beektaa duraanii waan kana. Wallaahi ani Ijoollee kabiirrooti biyyaan ni nyaadhamte jenna. ani hin beeku irraa jechuun irraa hin beeku waan irraa hin beekne hin dubbadhu. Itti seenuun gaarii immoo. Hayyee. Obboleessa keenya tokko waan jedhu asirratti haqiiqaa wayitarraa qalan rifeensarraa haaduun laazimaayii lakki sunna dhofetarraa adda dhofetanii dhiifte. Irraa haaddee immoo irra gaariin sunnaan irraa haaddee rifeensa illee mizaana gartee mizaantee sadaqaa irraa baafta. Giraama inni hanga ta'e. Sadaqaa irraa baafta akkas. Nama waggaa 4 irraa naanna jiru jira dhiyoo sana waggaa guyyaa itti waa'ee haqiiqaa dubbatte eegaan galina gaafatanii turan waggaa 4 guutuu irraa naanna jedhanii. Martuma maal jedhaniin wayii godhanii fuuduruu. Okay. Hayyee mee karaa gaaffii itti aantu ceena gabroota rabbi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan ustaaza keenya? Anis gaafii xiqqoon qaba. Gaafii tana yeroo darbe keessatti gaafadheen ture, garuu naan deebine. Isinitti hin dheeressu. Gaafiin tiyyaa, biyyi kun amma jirru kun biyya qorraa sila ta'eef, ganama ganama shurraaba kaahanneeti bullaa halkan jechaadha. Fajrii hoggaa kaane osoo hin baafatin axaawii gono, fajrii maraawii irratti namaa wal moromne mee akkami? Guyyaa hunda masii godhuun sun akkami? Shurraaba baafachuun barbaachisaa jecha. Sababaa qabbanaatiif yaanii gartee guyyuu masii godhuun shari'atti nagarreen. Masiin gartee guyyuu godhan tun maara'ina. Masii sa'a 24. Sa'a Namni 24. biyya jiru ni qaba, kan imala irra jiru guyya 3 fi halkan 3 ni qaba, saniichi immoo daanga qabdi wanni hundi ni ibaadan. Akkas. Hayyee, gaafii itti aantu ceena. Rahmatullahi wa barakaatuh. Ustaazota keenya, Rabbiin jannata firdaws isin haa badhaasu. Amiin. Walumaa. Gaafiin qaba, gaafiin tiyyaas akkanatti. Amma halkan kana keessa gisee kophaa ta'e raftee, shayxaanni waan hin taane sitti taphatee manaama hin taane si manaamsisee, booda subii hoggaa lafaa kaatu qaama isaa malee dhaamata, waan akka malee dhaamatu, qaama san kan hin dhiqan yoo niif tolfatteetuma wanta bakkuma shawaan sirra bu'ee san firraa dhiittee salaatte, salaanni sun hoo ni qeebalamu moo hin qeebalu? Namni hedduu. Gaafii tanaan qaba, gaafiin tiyyaas. Salaamu alaikum Qabbanatan warahmatullahi jettee hedduun wabarakatuh. sodaatte ammoo. Kata sheexanaatu kan isin goggootu ofitti hin fuudhinaa, akkas sanaa qabbanti sun gaafa fuutanii. Ajaa'iba! Qabbantummaan akka nama sodaachiftu ta biyya Arabaa. Nama hedduu wallee qabbanumaa fuudha dhorkee bakkaatti. Qabbanaan waa fuudhuu dhorke. Alaa kulli haal, obboleessa keenya kun waan jiru fira ni manaamaa, namni ni janaaf dawaa maniyyii firatti harkaa ganama gizee harke yoo nanguma maniyyii san useetuma dhiqee kaan udu'adhee firraa yoon salaatee yoo hidha, gaafiin isaa in ta'u. Dirqama qaamni dhiqachuu qabda, qaamni dhiqamuu qabaa jechuu, dhiqachuu qabda. Laalla biyya Arabaa yoo qabbanaa'ees bishaan oowwisan hin jiru, shower gizee seenan bikkee oowwisan hin jiru. Dhiroo, mee warri biyya Arabaa jirtan takka takka barreessa, showerri gartee bishaan oowwisu ni jira moo hin jiru? Qabbanti akkasii gartee nama halaaktu jirti. Yeroo qabbanti buutu biyya gartee Arabaa irraa hin beeynu, beeyta. Amma fa jirti jennee beektaa qabbantee. Showerri ni jiraami, kalaas oowwifataniituma dhiqachuu. Kalaas showerri bishaan oowwisuu ni jira. Biyya guddattee, biyya mutaxawwiraa. Irra hedduu namni qabbanarra oowwachuu jiru nama jaartii hin qabne. Wanni nuti dhaabnu fuudha faa fuudhanna. Akkana qabbanarraa wayii waatu kun jaartii hin qabneemi. Qabbanarra oowwachuu jiru kun warree bariyyoo jira, yoo manaa mana akkas taanii jiranii bara. Bishaan hoowwaan ni jira, dirqama qaamni dhiqachuu qaba. Bar bilaash gartee sheeyxaanu nu taphatee nu jala kaayee akkana nu godhe, tanaafuu isiinuu bilaashi dhufte maal irraa qaama dhiqannaadhaa bar lolaa bartun. Galee dhiirti jufti. Kanaafuu duuba akkam si goona ree? Atillee ta guyyaa laalaa ooltee si jala kaayaa. Si galee ta gisee laaltee ta kwaata gaafa durfaa yaadattee si jala kaayaa, jaarsi badaan kun ibliis. Kanaafuu ati waan gootu kana jalaa bahuuf Ayatul Kursii garee zikrii godhadhuu rafi. Akkas yaa. Kalaas Ayatul Kursii garee akka gartee booda qabbana gartee dhiqachuu bilaash dhiqachuun dhaqqabu yoo jettee, bilaash akka inni sin dhiqachiifne ibliis, Ayatul Kursii qara'iiti rafii, si tiisisaa jechuudha. Galee maleekaa si tiisa. Sheexaanni si dhufee si jalan kaayu. Taate wanni hin jenne si jalan kaayu bilaash. Akkas tanaafuu qaamni dhiqachuu qabdaa, hin dandeemu, hanguma san dhiqanii salaatuun dhorka, mamnu'a. Hayyee, karaa gaafii itti aantu ceena inshallah. Bishaan hoowwaan guutuu, jazaakallaa kana kunoo. Sagalee. Isiniin jechaatiin, mucayyoo wayiitiin kanaan dura nikaa wal jedhannee gara waggaa 3 teenneetiin, achiin dura osoo waliin argin, awwalallee hin agarre, booda isiillee hin agarre. Osuma waliin argin wal dhabneetiin nikaa walirraa hiina waliin jenne, ishee wajjin jennee qaadii bira waliin bilbille. Gaafii tana deebisnee jirraayyee. Maaliif kiyyaaf faaksiif godha jette. Qalee midhaan gadda deebi. Hayyee, gaafii itti aantu ceena. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gaafiin kiyya akkas jetti. Nama salaata jarjarsu tokkotti yoo hidhatani akkam, salaani namaa hin jiramoo hin jiru? Yaani araba kana yoo fudhatan, kottaa jamii salaannaa jedhan yeroo nama waaman, yeroo namni itti hidhate. Sagada rakaa 4 yookaan sagada rakaa 3 jechuudha. Daqiiqaa 2 keessatti waliin gahanii nama biraa darbu. Suutan sagaddanuu yoo namni jedhee gaafate kana caalaa maa inni baqaraatti sii qaraanaa namaan jedhu. Sirratti akkami? Kaleen Gaafii deebisee lammataa birriin Gaafii tanallee kalee deebisnee jirra. Akka irraa bahu itti himtanii turtanii. Insha Allah nurraa dhooytan. Dhaab yoo warri garii gamanaan jiru yoon dhaggeeffatanillee aanuma deebisnuuf. Hayyee deebisee. Waan jenne nama gartee salaata jarjarsu gaafii tana kaleellee deebisee laalla ka kaleen jirre gartee amma ka jiru jira. Nama salaata jarjarsee salaatu akka maletti qutqut godhee gartee akka lukkuu firii lafaa guurtuu yoo taphatee irraa kutuu ni dandeessa, irraa cabsitee salaatu akkamitti dandeessaa yoo kaaytu taate, nama salaata gartee nama dheereessurraa eega sahaabticha muratee Mu'aaz ibn Jabal irraa muree kophaa salaatee gale ni beektan, hadiis sahihaa jechuudha. Rasuula Mu'aaz ibn Jabal rasuulaa hojii salaateeti dhufee uummata isaa salaachisa. Kana gartee duuba gartee kiyyaan baadiyyaa gaala isaa fidatee guyyaa dalagachaa oole. Dhufee itti hidhate. Itti hidhannaan salaata itti dheereesse. Ayyaa asin nu fixuu feetaa jeetuma muree kopha salaatee gaala isaa kaafatee gale. Kana duuba Mu'aazitti himanii munaafiqaa jeen. Anaa munaafiqaa jeen rasuulatti himatee ati dubbiin isaanii akkasii ergamaan rabbii maarraa hiikkattan jenneen. Yaa Mu'aaz afattaanu nanta. Maa gadiba gadban qattu jee. Maa gadiba gadban qattu takkaa gartee hin dallanne. Eega nama salaata dheereessurraa muruun jiraatee ka salaata balleessoo min baabi lawlaa jee Usaymiin rahimahullah. Takuuna fattana Fattaanan jee nama fattanuu feeta. Tanaafuu nama salaata taphatu duuba gartee murattee salaatu dandeessa kophaa ta'e. Akkas. Hayyee, maasha Allah. Karaa gaafii itti aantuutti dabarra insha Allahu ta'ala tuntana. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Ustaazi kiyya ani gaafiin qaba. Gaafiin tiyyalleen akkana jetti Namni tokko salaatuudhaaf jechu hoggaa salaataaf ka'e firaasha irra dhaabbatee salaatuun ni dandahamaa? Takkaffaan tana. Lammaffaan ammoo namni tokko amma biyya alaa takka deemuudhaaf karaa cheechii faadhaan maallaqa kafalanii maallaqaan deemuu faanoo Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa haa ta'u haala kanaan deemuun ni dandahamaa? Haalli shari'aa teenya keessatti ittiin laalamu wanti kun akkami haraami moo ija akkamiin laalti shari'aan teenya dhiifama Maal wajjin? jenne dura maal jenne? Gara cheerchiitiin biyya alaa deemuun. Ta duraa ta duraa. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Ustaazi kiyya ani gaafiin qaba gaafiin tiyyalleen akkana jetti Namni tokko salaatuudhaaf jechu hoggaa salaataaf ka'e firaasha irra dhaabbatee salaatuun ni dandahamaa? Takka. Gaafii tana kaleellee deebifne ni deebifnaaf ammaas salaata gartee firaasha irra salaatuu dandayama waan jenne kaleellee Imaamul Bukhaariin baabu as-salaatu alal firaash jeeti baaba godhee jira. Firaasha irra salaatuu ni dandeemaa. Firaashni gaafasii kami jenne firaasha jabaa irra sujuuduu dandeemu. Ka ispoonjii ka kan nama ol daddarbu kun xiqqoo gartee hin ta'u khaxara jechuudha. Isin galu jiraa miti. Firaashi dur ka gartee qashaa fi maal keessa guuran tokko jabaa kan ma jibrii bukkee Jibree fa'a. ka jibrii bukkee jabaa sani karra salaatan. Salaatu dandeessu jechuudha firaasha irratti. San akkasii biraa kuti. Talamadaa karaa cherchii fi karaa biyya adda addaatiin akkuma kalee jennetti ulamaa'iin hedduurra wal dhabdee dhihaabu ila bilaadil kuffaar biyya kaafiraatti achi deemu waa sadii malee hin dandeeyamuu jaan namni biyya kaafiraa dhaquudhaaf laabudda ilmii qabaachuu qabaa shubahaata itti ofirraa dhorku imaana jabaa qabaachuu qabaa sanuu daawaaf deemuu qabaa yookaan barnoota gartee biyya islaamaa keessa hin jirre barbaada deemuu sinigalee yookaan immoo haakimaaf deemu kana alatti biitti kaafiraa nama hedduu karraabdee Tiraamp illeen kalee waan jee Afrikaa tortortuu tana gartee maal itti goonaa jee chaafuu chaafuu jechuu beektani Afrikaa ummata gartee tortoraa kana maal itti goonaa biyya teenya finnaa jee haadaa wassalaam. Waan jettuun siif beeka jinka. Waan ja'uun isaa beeka. Inni jee waan jee. Karaa charchiitii fi maarreen fagoo san. Hayyee gaafii itti aantu ceena inshaallah. Salaamu alaikum wa rahmatullahi. Osoo biran kunne waan jedhan sheekha biyya arabaa bishaan hoowwaan leeysa fil baadiyyaa illaa fil madiinaa jenna. Magaalaa isii malee baadiyyaa hin jiru. Waan ifaan hin jirreef jecha kanaaf akkam goonaa waan jiru gaafachuu turan. Haya waan kana qabbanti yoo gartee amtuudha anarra ulamaa'ee jirtuu gartee warra jiruu beeka. Immoo abbichi nuuf beekaa qabbanti gariinumaa naman gootu, bishaan qabbanaawaa ta'us numa dhiqatta. Immoo yoo gartee wanni kun na halaakeettes, qabbanti tun akkamii anarra bikka tana dubbachuuf sheekootti gartee biyya Su'uudii jirtu isaan yoo gaafattan irra caala. Magarsaa, Rabbi si haa kennu jaartii bareedduu haalaa fi amala toltu. Fuula qofa laalin. Hayyee, gaafii itti aantu ceena inshaallah. Barakatuhu. Gaaffiin tiyya akkas jetti: Aliyyi ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu ajalaan du'e moo harka namaatiin? Deebi'ee mootu seeyfiin isaatiin seeyfii sahaabota irraa maaliif adda ta'e jedhe. Hayyee, deebitee jirti jan gaafiin tuni. Deebitee eeyyee, tun gaafiin kalee tun deebitee, recordii dhaggeeffachuu dandeessan. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gaafiin ani qabu, obboleessa kiyya tokko jira, haadhaaf abbaa kiyyaa wal dhabe. Deebitee tun. Anis ammoo biyya Hayyee, tunilleen deebitee jirti janii, inshaallahu ta'ala karaa gaafii biraa ceena. Maashaa Allah, shayni kalee hedduu nurraa dalagan, jazaa Rabbi haa kafaluuf. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam obboleen kiyya kabajamoof jaalatamoo garee oomisha abdii biyyaa lammaffaa irratti argamtan, ustaadonni keenya, gaafiin qaba. Gaafiin kiyya akkamii, namni bakka eelaa jechuudha, bishaan eela wayii keessatti gaaniif dhiqatee osoo inni jechuun qunxaa qabu waddaa'atee uffata achi booda kaayatee yoo deeme rakkoo qabaayee, osoo uffata hin kaatin dura yoo waddaate jechuudha. Gaafiin kiyya kana. Jazaakallahu khayran sana jazaa. Bika eela gartee bishaan guddaa seene. Qunxaadhaan seenee dhiqatee eegas. Eegas wudu'ate. Namni tokko gartee niyyaa gartee qaama dhiqachuun, niyyaa gartee udu'achuutiin yookaan bismilla jee yoo ka dhiqatu taate, seenee cuubamee yoo ba'ee, hadiisa gartee hadiisa uduunii gusli jala seena jedhu jira. الغسل نائب عن الوضوء warra jiru jira. Gusli jala seenaa, tanaafuu irra hin jiru. Wayita dhiqatullee achi ba'ee eegasii dhiqachuun irra hin jiru. Eega takka gartee seenee dhiqatee achi ba'ee waan udu'atuuf hin qabu. Waan udu'atuuf hin qabu yoo gartee bismillah ka jee taate. Hayyee, gaafilee. Yommuu niyyaan isaa waan biraa akkama qabbaneeffachuu taate, bismillah wanni finjiin dirqama ni udu'ataa jechuudha. Lakkoofsa WhatsAppiiti miti, warri gareera nu galchaachaa jirtan, lakkoofsa adminota tarii as jala yoo jiraatan, obboleeyyan keenya lakkoofsa isaanii haa isiniif erganii, lakkoofsa isaanii irratti duubaan dheeyxanii lakkoofsa keessan ergitanii rabbashuu maletti dheeyxanii waa barachuu, gaafii isin dhibde gaafachuu ni dandeessan inshaallah. Lakkoofsa keenya ammoo warri keessaan gara duubaatiin anaas ta'ee sheekaas waa nutti ergitan, ergaan teessan nu bira ni geessi, walaakin hin laallu waan ta'eef yeroo itti hin qabnu. Nurra laaluurra osoo nurraa dhiifattanii irra caala inneetti yaanna. Lakkoofsa nu ergaa warri jechaa jirtanillee ni jirtan. Warri lakkoofsi keenya bira jiru balaa nu buuse ka biraatiif ittiin erginu. Saniifuu insha Allahu ta'ala namni guyyaa bofa arke halkan ta'e badeessaa jenime, amma mashaqqaa taanee jirraatii, warri lakkoofsi keenya bira hin dhaqin, akkuma jirtanii jiraadhaatii kara garee immoo deemuu ni dandeessan insha Allah. Kara gaafii itti aantu ceena. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ajiibuu Fadiluun jedhama. Egaa gaaffiin kiyyas akkas jedha. Gaaffiin kiyya egaa, namoonni yeroo baay'ee yoo Rabbi jedhe jannatan seenaa jedha, hojii keerii yoon hojjedhe yoo Rabbi jedhe jannatan seenaa jedha. Garuu yoo jechuun sun akka shakkiitti Deebitee fudhatamee fayyadu. garuu hin ta'amoo hin ta'u garuu? Gabaabsaatuma ni ta'a. Jannatuman seen waan keerii hojjedheen jannata seenaa. Yookaan ni ta'a, hin ta'u, baqa waan kaleettan. Jenne. Beektaa, nama gariitu nuti kaleessa hin jirru, gaafii kaleessa deebite nu osoo. Waan jenne, namni tokko gartee inshaallah jannataniin seenaan namni dalagateeti. Dalagachaati gartee inshaallah jannata Rabbiiniin kajeelaa jechuu qaba malee jannataniin seenaa qaxaan fitti wanni hin jaan. Kajeella. Ka seenan kajeelu. Kalee waan jennee, ibaadaan بين الخوف والرجاء. Khawfii qofa yoo taate kawaarija taata. Rajaa qofa yoo taate murjiyaa taata. إذن عقيدة أهل السنة لا بد أن يكونوا ويدعوننا رغبا ورهبا. ورهبا جي ربين. هذه الآية آية قبدو رغبا ورهبا لا لدو صداجة خجيلا يجو. إذن العبادة بين الخوف والرجاء، الخوف من النار، الرجاء من الجنة. أكس إن شاء الله ربي جي ربين قرتي جنتنا هاقود ويتي عبادة قوتا يجو. Maashaa Allah, hayyee, karaa gaafii itti aantu ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafiin qaba ustaaza keenya, gaafiin xiyyaasa akkana jedha. Namni tokko fakkeenyaaf maqaa hogguu baafatu maqaa akka maqaa rabbii kana faa, fakkeenyaaf namni garii Muhiim jaama, gariin Ikraam jaama, gariin akkami, maqaa akkanaa kana namni kun yoo baafate mee wanta addaan nu baasa. Jabbaar, Sattaar, Shakuur kana faa jiraami, Sabuur faa. Maqaan rabbii gartee Jabbaar kana gartee. Qahaar faa jira namni. Qahaar kana gartee hin baafatan. Samad faa. Abdussamad, Abdujabbaar yoo jette saha. Abdallah. Idaafaatti guutee jechuudha. Abdullah, Allah kophaan baafattu hin jiru jechuudha. Akkas maqaan rabbii baafachuun hin ta'u. Ayyee, gaafii itti aantu ceenaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafiin tiyyaas akkana jetti. Intala takka yoo nikaa godhan, fakkeenyaaf nikaa hogga godhan, yoonii fi gartee waan akka ooyiruudha, loonii fi gaalaatti nikaa godhaniif, san booda jaarsi isii kun yeroo hanga takka booda yoonii fi maallaqatti jijjiireef, inni kun jaarsi isiidha kun akkam inni ta'a? Maanii duraa loonii godhaniif, ammaa'u gaala godhaniif, jaarsi isiidha kun yooniif maallaqatti jijjiireef ni danda'a? Yoo gartee mahrii isii loonitti, gaalatti, ooyirutti duraan godhanii fi kasiiti, yoo isiin jaalatte malee hin ta'u, yoo isiin feete malee hin ta'u. Maaliif? Wanni kun gaafas gootaniin gaalli kasiiti, wanni biraan jirtu nibrataseeti hin ta'u. An gaalli kiyyaan haa horu yoo jettee digalee, maallaquma gaalaa sii kan naa hoolorra kan maali, waan biraa keessa jira. Yoo isiin gurguruuf hin deeman irraa bitadhu itti fa'a. Yoo gurguruuf hin deeman bitadhu, ooyiruus akkasi, looniis akkasi kasiiti. Maallaqa ittiin deebisaa fi maali, yoo isiin jaalatte qofa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Inni kun kan maana. Kara gaafiitti aantu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz, gaafiin qaba, gaafiin kiyyas lafeen namaa bakka 360tti gargar bahaa jedhan. Wanni kun hadiisarraan argame moo oduu manguddooti? Waan tanan baruu fedhe, hordoftoonni illee akkana nu waliin baranin barbaadeeti. Humniti namaa tun gartee bikka 360 hadiisa. Humna dila kanarraa sadaqaa baaftaa jechuudha. Sadaqaa irraa baaftaa sun hadiisatti dhufee, akkuma gartee saayinsiin meeqa ittisa, 300 fi meeqa itti? Saayinsiin. Saayinsii baratteessa saayinsii. Beektaa keenya kana malee san. Saayinsiin baranne. Isinimaaf hin dhiise. Ee, saayinsiitti numa barannee isaa 300 fi wayii. 360 maali? Tooruma kana irraan fadheenu. Dhumaan baradhee baayoloojiitti akkasii humna gartee 360. 360 jenna. Keenya akkasii. Warri beeku akkasuma jenna. Akkasumaami? Fayyaadee. Hin irraanfanne numa. 360. Anillee na barsiiftan dabalata. Hayyee, karaa gaafii itti aantuu ceena insha Allah, hadiisa ta'uu bartan kana. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii laman qaba. Namni tokko, ilmi dhiiraa tokko, yoo fincaahee osoo hin goyfatin dura akkuma fincaaheen bishaaniin yoo dhiqatee ka wudu'a godhee salaatu taate, akkasitti istinjaa bahuun sun ni danda'ama? Gaafiin lammataa ammoo, sheeka tokko kama keessanitti fatwaa godhu dhagahee, namni tokko imaama ruku'arra jiru yoo dhaqqabate takbiirama takka qofaan ruku Allahu akbar jedhee takkatti masaniin jilba qabatee isa dhaqqabata malee takbiiraa lama wanni jedhu hin jiru ka jedhu dhagaye. Ana ammoo akka itti beeku, akka mataa kiyyaatti, namni tokko ruku'a irratti yoo ka dhaqqabatu taate takbiiraa awwala Allahu akbar jedhee, booda ammoo Allahu akbar jedhee ruku'a qabatu beekan akka kiyyatti. Isinoo mee akkam jettan? Takbiirama takkattiin jilba qabata ammoo takbiiraa akka an jedhu kana lama jedhaniitiin isaan takaataluu danda'anii? Jazakumullahu khair. Gaafii duraa, fincaan maal godhe jee? Fincaan goggoyfatee singillame. Karaa biraatiin goggoo ture, ammaan dhufe. Amma dhufte, ayyee. Yoo tanuma irraa dhageessanii waame irra deebina taane. Ta takbiirtaa, ayyee, ta fincaanii naan galle. Irra deebina sanii tanuma. Ta fincaanii, ayyee, irra deebinee dhaggeeffanna. Ta takbiirtaa, namni tokko yoo gartee imaamaa jilbarra jiru. Yoo deemaa dhufe Allahu Akbar jeetuma deebi'ee jilba qabatee dafee jilba qabata moo? Takbiiraan tun lama, takbiiratul ihraamii fi takbiiratul intiqaal jedhanii jirti. Dubbiin tun hedduu nama dogongorsiifti jechuu khaxara. Akkuma ati jettuun jaa, obboleessa kiyya. An takbiirtaan dura Allahu Akbar jettee hidhattee, eegasi Allahu Akbar jettee, takbiirtaan dura takbiiratul ihraam jedhaniin. Takbiirtaan taan immoo ta Allahu Akbar jettee takbiiratul intiqaal. Lameen sanittiin beekaa, akkasitti beeyna nuti. Akkas. Akkasuma akka durii sitti majlisa dhaga'u turre. Akkasuma mire. Akkasuma ta ihraama hafuu hin qabdu, ta jilba qabannaallee naaree dhufuu qabdi. Akkas. Hayyee, inshaallah gaafii obboleessa keenyaas takkaa hafe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii laman qaba. Namni tokko, ilmi dhiiraa tokko, yoo fincaahee osoo hin goyfatin dura akkuma fincaaheen bishaaniin yoo dhiqatee ka udu'a godhee salaatu taate, akkasitti istinjaa bahuun sun ni danda'ama? Namni dhiiraa tokko wayita gartee fincaane, fincaan goggoifachuun barbaachisa, ikhwaanii. Aksaru adaaba alqabrii, irra guddaan gartee azaaba qabriidhaa, min albawli. Hadisni hasan. Irra guddaan gartee azaaba qabriidhaa fincaan goggoifachuu dhabu. Warra gartee qabrii lameen itti dhafe Rasuula Islaamii ni qixaaxamuu jiranii je jarri lameen kun. Wamaa yu'adhabaani fi kabiirin je. وأما أحدهما وكان لا يستتر من بول جاء، وفي رواية من بوله. أتش دليل فتيد إمام البخاري من بول ورجع بول تن فنجان ما شوفا جن. Nakira. Ena kiraadha fincaan cufaa kan loonii jala seenaa, kan re'ee jala seenaa, kan gaalaa jala seenaa, kan namaa jala seenaa jaanii naqan. Wayita kana Imaamul Bukaariin dhawe, laa jeen. Imaamul Bukaarii waan jee: وفي رواية من بوله jee. Damiirri gartee gurbat deebi'a. Fincaan namaati malee kan najisaa fincaan loonii, kan re'ee, kan gaalaa xaara. Re'ee yoo sirra fincaante xaara, wanni cuuf irraa baaftuuf hin jiru. Imaamul Bukaariin akkasin lafa kaa'e. Tanaaf وأما أحدهما وكان لا يستتر من بوله, kuni fincaan hin goggoifatu. Kaan immoo nama walit dira, nama hamata, saniif azaaba qabrii gartee halaaka jechuudha. Kanaafuu namni dhiiraa tokko wayita fincaanu goggoifatee sigalee eegasii gartee istanjaa godhu akkasii. Warri WhatsAppii nu dawwaltan hin dawwalinaa, toorarra jirraa, telefoonii itti waraabaa jirru isin irra dawwaltan kana waan ta'eef WhatsAppiidhaan hin dawwalinaa, gabroota Rabbi. Jazaakumullahu khayran. Hayyee, karaa gaafii itti aantu haa ceenu. Maal jettee, sabboontu sana xiqqoo? Amma dhufteen si. Janjanaa deemee Daalacha janaa jantee amma dhufteen si. Janjanaa deemee dhufee rakkoonatti. Har'a waa hedduu si dabre gaayyee, faayidaan janjanaan si qabduu tanuma. Baga Rabbiin si garsiise, sabboontu. Aya. Hayyee, gaafii itti aantu ceena inshaallah. Warri janaa janaan beeyni nu jala jira, ganti kaan ala jira. Namuu waan facaafatanii murattan inshaallah. Hayyee. Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu? Fayyaadha, nagaa qabdani? Gaafii tokkoon qaba. Gaafiin reefu ispoortiin geeffadhin sagaleen hedduun harkaa baate. Gaafiin kiyya, fakkeenyaaf mana fincaanii tokko, manni fincaanii amma fakkeenyaaf biyya tokko tokkotti fa korsii kana jira. Isa korsii kana maaliif wasaka waan ta'eef, yani qulqullina Warri Afrikaa Kibbaarraa dawwalu jirtan, telefoonni ittiin waraabu jirru telefoonuma isin irra dawwalu jirtan kana waan ta'eef live nu jala addaan citti. Namni nu jala jiru kun hundinuu gaafii fi deebisaa dhageeffachaadhaa jiran. Sababa keessaniin akka sagantaan dura addaan hin muramne bilbila nu dawwaluu dhiisa. Inshaallahu ta'ala gaafiin teessan irrallee deebi'uu baattu, borus sagantaan gaafii deebiin jirti, isiniif gaafanna achirratti, yookaan bilbila islaam kan hin wannee jirra inshaallah. WhatsAppii kanallee boruun hin haqa hoggaan asii gale inshaallahu ta'ala. Akka arra malee dhiyoo tana dhiiftanii jirtanii Messengeriis firraa haqeetiin jira. Warri chiiwaanitti ergitan Messengerallee haqeen jira, imoollee firraa haqeen jira, WhatsAppiillee kanaahuu kiyya ka durii miti, ka biraan naaf kanallee ni naqa inshaallahu ta'ala. Maaliif jennaan, yeroo hunda live nu jalaa balleessitan jennee isinitti asirraa aaruurra waa hundaa ofirraa haynee Facebooka tokkichaa qofaayyuu isin tajaajila irra nuu caala. Warri ammoo gara keessaatiin message nutti ergitan yeroo takkarra lamarra yeroo hedduu deddeebinee nurra laalina isin jechaa jirra. Walirra laallu inshaallahu ta'ala. Maaliif jennaan, waa hedduu takka anamma akka kiyyatti namni gaafii teessa walii qabee sheeka fidu jiru, anaami ifii tiyyaafillee niin baradha. Amma guyyaa aladaa fi sabti maaddaa takka dhiiseetiin gaafii teessaniif jecha biraa deemees dhufee taa'u jira malee. Barnootaan silaasaa tana booda baradhuun qaba. Akkasuma gaafii teessan tana dirqama dhageeffadheetii yoo tarii tagartee asirratti sagalee ol dhageessisuun hin taane jiraatte keessaa barrutti deebisee maal godha? Waa hedduu takkaan irra jira. Akkasii wajjin ka bilbiluus tuulaa takka, ka gaafii erguus tuulaa takka, barruu haa taatu, sagalee haa taatu, kana hunda waliin laaluun hedduun ulfaate. Dur gargaarsaan qabaan ture karaa miseenjaraa kanaanii, amma sanillee dhabeen jira. Waliin komannu obboleeyyan, walii beekuutu wal beekuu irra caala akkuma jaansan jechuu inshaallah. Saniifuu karaa gaafii biraa ceenamee tareefuu keessa bilbilli nu dhufellee nu jalaa kuttee jirti. Bilbilli kiyya kun xabiyaa takka qabeef duuban deebisu bakkuma san irraa eegala waan ta'eef karaa gaafii biraa ceena. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin kiyyas akkana jetti: kottee harkaa haa taatu, kottee talukaa haa taatu, yoo bakka xahaaratitti muratanii hin darbin, gaafa namni du'e jawwee taate yookaan qaajjibbuu taate nama nyaatti jedhani, wanni sun akkamii bakka xahaaratitti yoo hin darbamin, yoo ka kosirratti darbamtu taate? Mee bakka tana addaan naa baasaa, ustaaza. Gaaffii ajaa'ibaati. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni jiru kun wama hedduu barata. Gaafa ijoollee kan nu sodaachisu. Qeensa gartee wayita qeensa murattu, kottee harkaa haa ta'u, ka miilaa haa ta'u, qeensa harkaa ka miilaa wayita murattu, yoo bika gartee xaharaa murte, xaharaatti yoo hin keenye, jawwee daatee qajjeebbuu taatee nama dhufti. Ayyee, isiniif hin deebisa. Ayyee, dhufti ja'anii wanni kun akkamii? Obboleessa kiyya, ciradhu yeroo feete, ciradhu feetu ganama, feetu galgala, feetu bika qushaashaa darbi, feetu bika qushaashaa taa'i ciradhu, feetu bika qulqulluu ciradhu, waan wanni kana numaa hin jirtu. Shari'aa Islaamaa keessa. Mana nutti hin jiratin jedhee. Galee hin jirtu jechuudha. Mana nutti hin jiratin jedhee. Walaa biraan dubbaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafin kiyyallee akkana jetti: jawwaala tokko, jawwaala qur'aana qabu yookaanuu nashiidaa qaba. Jawwaala kana ofiin mootuu ittiin banne, akkasumatti yoo kiisa kaadhee mana hammaamatti hin seene akkamii jetti. Gaafin lammaffaan mootu, wanti tokko yoo na jalaa bade, waan na jalaa bade san naannawa namoota naannawa jiran san yoo walitti qabeetiniin naa kakadhaa jedheeni, yoo qur'aana qabsiiseetiniin kakachiise, dilliin anarra jiru suni maali akka seera shari'aa Islaamatti jedhaa. Gaafin kiyya tana lamaanii akkanaa deebtan abdii qaba. Ta duraa, jawaala gartee mobile keessa quraana namni yoo gartee download godhatee sagaraan seenuu ni danda'amaadha. Ni dandeessa. Download quraanni keessa jira. Namni haafizul quraan illee mataa keessaa hifzii qabaami. Inni numa seenaa. Inni numa seenaa bari seeninii ati hifzii quraanaa qabdaa taa'ee alayii sagaraa seenuun taatu namni jeen jiru. San akkasii. Taan immoo yoo inni takkanarraa bade, ganda cufoo walitti qabee gartee quraana qabachiisee kakachiisee, yooyi namaan shakkee ganda guutuu gaafannii kakachiiftuuf hin jirtu. Yoo kakachiiftee suma kakachiifadhu galee yoo shakkitee jechuudha. Akka bara'atu irraa suuraa fuudhee suuraa narraa fuudhu jaabee. Akkas jechuun hin ta'u. Kakuun gartee akka bara'atu irraa suuraa fuudhee narraa fuudhuun hin ta'u. Quraanaan immoo kakachuun ni jirti. Bara'atu suuraa Sifaa Rabbiitiin kakachuun ni danda'ama. Suuraa toobaati, suuraa ayii dhabde bara'atu. Akka bara'atu gartee maal irraa fuutu jedha? Akka bara'atu irraa suuraa fuudhee suuraa fuudhee suuraa irraa fuudhu. Tuni kakuun akkanaan Namni jirti. kana jedhanii qomaaxawaa jedhanii sodaachisanii meetaa kabiirootiin. Tanarraa amananii yookaan namni bara akkuma gartee aayyoo teenyaan yoo gartee isiin wallaahi jii, yoo wallaahi jii irra ilmoo tana haadha nan godhin jii jedhaniin. Wallaahi yoo isin jettee a'a tanaa miti. Ilmoo tiyya haadha nan godhin jii, nyaata kana ka boodaa naa godhu jii. Tuni gartee kakuu gartee shirkii. Shirkii laa yajuus. Aduun dhiitu reefa kiyyaan na hadhiitu jedhama. Moo kakuu bara kakuu addaa takkaa jira dur baadiyyaa keessa. Yaa subhaanallah. Magaalaa Adagaa Goommaa jira beektaa? Adagaa Goommaati. Adagaa Goommaa jetti magaalaan tun. Kun waa hedduu takkaa jira. Wanni kana kakuun kakatanii rabbumaa wallaahi wabillaahi watallaahi. Kakuun asiichi namni quraanaan kakachuun garuu uumaan qabu, baraa'atu keessaa kophaa fuudhanii abaarsa malee sawwaa kakuu miti. Ayyee, karaa gaafii itti aantu ceena. Warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii qaba. Gaafiin tiyya akka jettu, namni lafa bishaan hin jirree fi biyyeen hin jirre jiru tokko akkamitti solaatuu ni danda'a? Yoo solaatuu danda'e akkamitti solaatuu danda'a? Keessattuu mana hidhaadha biyya keenyaa fa'a keessatti bishaan hin argamu, biyyeenis hin jiru, lafti irra jiraatan sunis lafa wal qabatee gogee jiru, solaatuu ni danda'a? Namni mana hidhaa keessa jiru, fakkeenyaaf, biyyees hin argatu, bishaanis hin argatu. Yoo waduu qabaatu dhabe akkamitti waddaatee salaachuu danda'a? Gaafii bareedduudha. Obboleessi keenya waan jiru, namni gartee bishaanis yoo dhabame, biyyeellee yoo hin jirte, yoo hin jirre jechuudha. Akka mana hidhaa fa'aa bishaan hin agartu, biyyee naa fidaa jette, biyyeen hin jirtu, si ol naqanii si qollofanii alaanii namni siin dubbatu hin jiru. Si nama muslimaa tokko akkamiin salaatta? Lafaa feetu ni corroqoyxiyu tortora. Amma talafaatti dhiisi, talafaa namni nu gaafatee hin jiru. Waan gootu duuba, namni tokko yoo gartee bishaan hin jirre, mana hidhaa jiraata. Biyyee yoo hin jiraanne, gidaara dha'ee salaata. Gidaara dha'ee tayammuma godha. Maaliif ennaan fattaqullaa mastaxa'tum. Gidaara kana duuba akkasumatti irraa dubbate Sheekh Mahamad Walloo fi Albaaniin. Waan ja'an, yoo biyyeen hin jiraan, yoo inni takka hin jiraan, gidaara tayammuma godhee dhawee, fuula haqatee, harka wanni godhee salaata. Janaabdaa qabaatus, dubartiin dhiinitti jirus akkas jechuudha. Alaa wasalaam. Guyyaa tokko biyyatti akka dingataan na hidhanii beekte. Ayyee. Osoo hin yaadin. Haya. Mattabaabar seeneetiin bulchoota aanaa Haramaa kanaa fi warra yuunivarsiitii Haramaa irraa dhufee farshoo dhugu jiru kana kaameeraa kaase. Anillee na hidhan jee yaadne. Kaameera kaafte. Fiidiyoo waraabe, fiidiyoon hin deema. Atilleen ka ajaa'ibaati. Bakka hoggaan fiidiyoo waraabe gaachii qabanii na hidhanii turanii, hoggaa na hidhan sa'aa ganamaan na hidhan, salaanni hin geenye. Yeroo salaanni gee wardiyaadhaan salaataan hin tolfadha, na baasii hin jeen. Awwa, salaataa fi jinniin beenu deemnaa jee, namni salaatas dhufaami. Namni salaatas hin dhufu jee. Namni salaatas dhufaami deemnaa jee. Amma waliin deebi'anii taa'ee firra asriin walirra salaata jee taa'e, asriinis geesse, obboleessa kiyya salaata reefus dabarse, ammas walirratti hin salaata, na baasi jennaan, aboo salaataa fi jinnii teen beenu deemnu irraa taa'e naan jeen. Mana kana asif fincaanan, namni asif maal ta'a, namni afaanii guutee ta'a. Firra dhukkeen ni jirti, dhukkuma san dhawadheetiin gaa salaanii lama dabruuf deemama. Asrii fi zuurii illee firra achuma salaate, fattaqullaa mastaxa'tum jeeme. Salaanii dabruu irraa istanjaaniin qabaa, biyyuma sanii dhawadheetiin firra salaate. Hattaa ulamaan gadi waan jedhan, asitti silaa eega dubbatte numa dubbanna. Lafti yoo tortora taatee, fincaanii fi kana cufa qabaattee, dhaabbatatti gartee yaafirraa haa Ishaaraadhaan. Ishaaraan. Ulamaan bara warra sagaraafaa keessatti hidhuu turanii jiraame. Eessa garaa keessatti hidhamuu jira tortora. Ana asitti hidhame gaaf tokko. 2000 meeqa? Hin yaadadhu, 2000 2000 diina fakkaataa. Gaafas ilmi 2001 immoo tuudha. Gaafas ilmi tanaas hedduu hin baranne, hin beeku. Anumaa shaayii salaatee golof golof jiru asuma duubaa na qaban. Warra dira tokko ka olii hidhanii hojii gartee fuudhanii wanni karaa korbaankii gizeen ol seenu tortorri gosa biraati. Aboo, jaakkeeta kiyyaa fedheetu hamusee salaate. Shaayii tiyya salaatee, subii salaatee, rabbi kadhadhee, ganama gartee seetumaan bahe. Wallahi anillee makriiba rabbii asin nan salaachisin jeetiin beektaa taa'ee boo'e, waggaa isaan salaatan dhorkan. Makriiba rabbiin eegee wardiyaan hulaa cufee deemee booda rabbiin na baase guyyaa san, makriiba achitti hin salaanne, beetiin salaate, alhamdulillah. Waa hedduun nama mudata, nama jiru kana dura waa ofirraa baruun hedduu barbaachisaadha. Ayyee, karaa gaafii itti aantuu ceene, gabroota rabbi. Rabbiidhaa jalaa nu haa baasu fi duniyaa wal akhiraa. Gaafii takka qabaa, sunis salaata sunnaa hoggaa salaatan, fakkeenyaaf salaatul leeylii hoggaa salaatuu barbaade, raka'aa 7 salaatuu barbaade, lama lamaan salaammadhee, lama lamaan salaammadhee booda haga salaate yoo ka wallaalu taate, lama salaate moo takka salaate moo takkaawuu amma ta xumuraa irraan gahuudhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf jaha salaatee ta turbeessu addatti salaatuu barbaadee, haga salaate yoo ka wallaalu taate, akka salaata waajibaa san sujuudu sahwiin bakka ni buuti moo yani haguma shakke sanitti gadi deebi'ee achirumaa oofadha? Namni tokko salaata leeyliidhaa lama lamaan salaatee takkaan cufuu danda'a. Lama lamaan salaatee takkaan cufuu danda'a. Lama lamaan salaatee ituma salaatu jiru, takkittii silaaniin cufaan jee kana dagartee ol ka'a. Takka moo lama, takka moo lama yoo jee akkasirra yookaan sadiin gartee sadii walitti dhaaba. Jaha afur yookaan lama lamaan jaha yoo salaatee takkaan cufuu fedhe, ol ka'ee takka moo lama, takka dura salaatu isaa ni beeka, takka moo lama, wayita kana duuba gartee sadee walitti dhaaba. Lama jee gartee lamarratti deebi'a. Amma bikkituun bikka khaxara. Tanaaf yoo lama lamaan salaatte takkaan cufi. Lama lamaan salaattee maali takkaan cufuudhaaf gizee ati salaattee silaa rakaa tokkorran akkasi gartee takka moo lamaa nama goosiftu hin jiru na fakkaata. Yoo akkas taatu taate lama ji'iitii yookaan takka ji'i sadeen walitti dhaabiiti salaatii. Yoo duraan afur salaatte, sadi gizee walitti dhaabde, waliin torba ta'a jechuudha. Allahu alam, akkas. Saawii hin qabu jechuudha salaanni sunnaa. Saawii boodarratti numa goota lakke. Saawii boodarra ni goota saa bikka sani bikkiin inni fedhe saawii boodarra ni goota. Aamin aamin, obboleeyyan walumaa. Yaaboo, warri asirra katabdan gaa laaluutti illee hin jirru, nurra laaluullee mala. Nurra laalin. Qalbii lamallee hin qabnu, asii dhaggeeffachuu jirra, asirraa laaluun yoo takka yoo gabaabduu taate laallee faa isinii raamatanii goona. Yeroo takka takka ka gaafii waan isiin jaamte wallaallo, yeroo akkattichi laallee gaafii teessan dubbifnu ta dhageeffannu ni kutti. Ayyee, gaafii itti aantu haa ceenu inshaallah. Amma sa'aan teenyalleen kara dhumaa deemaa jirti. Inshaallah waa xiqqoo jillaalee gabaabsa. الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam ustaazaan teenya, jirtanii fayyaa qabdu? Gaafin gaabaa gaafin tiyyallee akkana jetti: namni tokko yeroo salaata hidhateetiin hin jedhu "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم" jedhee hidhatee, aayaa bismillaati qara'ee erga xumuree booda, namni tokko tokko akka biyya arabaa kana keessatti arginu ammallee "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم" jedhee aayaa birallee akkasi qara'a. Isiin tun mee akkamii jechuu barbaadeeti? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oo, gizee imaama ta'ee nama salaachisu. Egaa yeroo salaachisu bismillaallee ol fuudhee salaachisaa, egaa bismillaa irraa raawwate aayaa biraa tarkaanfachuuf "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jee eegala, akkamii? Aslan bismillaahin irra guddaa gartee خلفاء الأربعة lleen rasuulilleen صلوات ربي وسلامه عليه كانوا لا يجهرون. Hadiisa yeroo takka takka gartee namni koonni godhe yoo jaarii godhan uma rakkoon qabu. Irra guddaan immoo لا يجهرون, jaariin godhan, bismillaahi ol hin kaasan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم numaa hunda geenyee hadiisatti hin dhufu. If keessa jaan "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jaanii ol kaasu ما سمعنا, takkaan dhageenye namarra wal dhabeellee nagar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم if keessatti sheexaana galfachuun dirqama. "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" if keessa jettee bismillaahi ammaa ol fuuta, ammaa if keessa bismillaahi jettee alamduu ol kaaftaa jechuudha. Akkas. Maashaa Allah, ayyee gaafii lama sadii afur akkas waliin laallee nagaa walitti dhaammanna. عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaazota keenya, rabbiin isin bira haa jiraatu, waan isin hin taane nurraa isinirraa haa qabu. Gaafiin tiyyallee akkana jetti, sheekota. Intala takka yoo akka har'aatti dabalamanii tiniin wajjin wanni jedhan, yoo akka borumtaa samaanaa namaa godhan, akkamii samaanaa sun ta'e moo hin taane jechuudha. Akka har'aa walitti dabalamnee borumtaa moo samaanaa nu godhan jechuu, mee akkamii haalli kun, samaanaan kun ta'e moo samaanaan kun hin taane ittan? Gaafii tana addaan nu baasa. Samaaniyaan isinii galee manni beektan isin nikaa jechuudha. Nikaa jechuudha. Samaaniyaan Amaaranyaa beek. Samaaniyaan nikaa akkasii warri beektan. Samaaniyaa moo samaaniyaa jechuun jira kiyyaa? Samaaniyaa. Intala takka Samaaniyaan 80 gaa samaaniyaa jechuun jira moo kiyyaan kun? Ati afaan Amaaraan beektu maal isin bira? Ayyee, firraa isinii dhiiseen. Ati afaan Amaaraa eessa beektu? An beektaa, baadiyyaa keessatti hin Ani cabee hin beektu. Afaan kanuma dur loon hin tiisin isaniin beekaa. Akkas. Ayyee. Warri beeku laal akkatti ee jiru. Ayyee. Afaan Amaaraa kana nu dhiisi birraati. Isinii dhiiseen. Nu dhiisi, nurra dhiisi. Waan jee obboleessi keenyaa, namni tokko yoo gartee intala takka badiitti dalagee, arra badiitti dalagee, borumtaa yoo nikaa godhan akkamii? لا يجوز, hin dandeemu. Hin dandeemu. Wanni kun khatara. Amma kiyyaa tokko gaaffii kaleessa direct dawwalee itti fardii na gaafachuu ture. Intala takka wajjin walitti dabalamnee wal qunnamtii goonee, osoo wajjin jirru guyyuma 3 qofa bullee obboleessatti himnee biyya dawwalee abbaa gaafannee. Maali? Guyyaa 3 wajjin bullee, wajjin wali qunnamtii walitti dalagnee. Badii walitti dalaganii. Walitti dalaganii guyyaa 3 bullee, guyyaa 3 booda obboleessi biyya dawwalee wakiilummaa abbaa irraa fudhatee ni kanaa godhee jee. Dhiyoo tana odoon isin dhageeffadhu, akkasumas sheekotii biraa gizeen gaafadhe, nikaan keessan hin jiru naan jeni, nikaa kiyya kana akkamiin godhaa? Obboleessuma san turre deebi'ee naa godha moo amma saaretti abbaa dhageessifnee godhachuu qabna? Waan kana adda naa baasaa. Abbaan hin dhageenye. Abbaan quban qaba, abbaan wadaajuma nagayaati jee, obboleessaan godhi jeen gaa. Umaa rakkoon hin qabu, obboleessummaan deebi'ee godhuufi danda'a. Waan kana gartee kana. Wakiilummaa godhuu Jarri lachuu toobateetuma toobaa gartee gama rabbii deebi'anii akkasitti gartee obboleessi ni kaa godha. Obboleessi ni kaa godha. Kanaafuu namni arraan tana intala badiitti dalagee guyyaa kaan wanni godhuun hin ta'u. لا بد أن يتوبوا, toobachuu qaban. Jarri kun hin toobanne beek. Oduma badii jiruun ni kaa godhu jiranii. Oduma badii jiranii dafaadha qabaa jaanii. Jarri wal gartee wal jala kutee maarree oli godhe, jara odoo oli jiru akkas gartee asii ni kaa godhuun لا يجوز, hin ta'u. Akkasumatti mallee warreen gartee abbaan isaanii dur nikaadhaan malatti isaan dahee ture isuma santuu deebi'ee nikaa godhee nikaan san hin taane jennee asirraa dhiyoo tana dubbannee turre yeroo dheertuu dura. Akkasitti akka kalee moo deeggadda na dawwalte. Deeggaddee bilbila keenyaa kanneefi ture. Na dawwalte kan akkana. Sheekni kaana godhu naan jettee. Wallaahi. Karaa irraa si kawayyee jeetiin. An si godhuu hin danda'u hin jeeni. Anneen akkasuma. Garaa na nyaatte akka malee. Jechuun Eenyu qajeelchitan? halaaliin hin dhalanne. Eenyu qajeelchitan? Anaan halaaliin hin dhalanneeti. Yaa sheeka ni kaana godhaa jette. Wallahi nama rifachiisa. Garaa nama nyaatti dhugaa isiin waan takka keessa hin jirtu. Isiin badii takka hin Jabdu qabdu. Warri maashaallah. badii qabu warra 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 quufee haadha qote. warra ka gartee badii qabu. Maaliif jennaan isiillee yoo gartee lamada zina akka bobbaatu taate sharru salaasatiin beekadhu hadiisaa jira. Sharru salaasatiin jedhaniin zinaa gartee. Isiin amma maashaallah irraa walabaa tokkichaa jaalatte gartee gaafasiis fira garaa haadhaatu godheef. Nikaan isaanii shubii waan taateef umaatii beekadhu. Eegasii eega dhageessee hoo hanga dandeessu yookaan qaadii biyya teessanii dawwalii qaadiin nikaa si haa godhuun jeen. Nama waliyyiin hin jirre qaadii waliyyii ani immoo qaadii miti. Anillee Sheekha nu haala qaadii miti. Sheekhaa garuu nikaa si godhuu hin danda'u karaarra si ni kaayanii namni nikaa si godhuu danda'u qaadiidha. Akkas Rabbi haa laaffisuuf. Dubbisiin jeen anillee. Malee booda sheekha nu harqaadii jettanii isin. Mashaqaa. Asitti maallaqa na bira guutuu deemtanii. Bar nama hedduutu dubrallee ni qaba sheeniin ittiin nu gaafadhu naan jechuun jira. Ammoo egaa guyya tokko tokko gisee mirqaattanii hin qaba jettaate hin qabu sirraan dhageen gaa. Dubra niin qaba dees. Waggaa si qajeelte hin qabu hin jin ammoo. Dubra hedduun qaba gurguddaas xixiqqaas. Ayyaa. Dubri as keessaa kun cufti keenyaami dubra kiyyaami. Naam. Duuboo niin kannaka. Isin hin kannu? Innummaan ka tole gadhuunan. Akkas. Hayyee insha Allahu ta'ala gaafii takkittii tanaa keessummeessinee osoo garaan keenya addaan hin bahin karaan addaan baasuuf deemaa addaan baana insha Allah. Rahmatullahi wabarakatuh garee oomishtoota abdii biyyaa gaafii dhiiraa lammaffaa jalatti argamtan gaafiin qaba. Tareefuu gaafatamte moo? Ani gaafiin tiyya fakkeenyaaf namni tokko shiishaan haraamaa jedhan. Shiishaan haraama eega ta'e fakkeenyaaf ani yookaan nama biyya namaatti jiraatu yoo ta'e kafiila jala dalagutti yookiin kafiilli dalaguuf shiishaa dhuga yoo ta'e ani shiishaa kana dalagee kennuufiin kiyya. Namni kun yookaan dalagaan isaa dalagaa tiyya keessatti wanni kun yookaan laazima ta'uu danda'a. Dhiisuuf waa karaa mallaqa ittiin argadhu dalaguuf wanni kunis haraama jedhan. Mee wanni kun akkami shiishaa kana isaa dalaguun kun haraami moo halaaliin irratti akkami? Jazaakallah gaafii bareedduudha. Laalaa dhaggeeffadhaa waan takka. Dhiisuuf dalagaadhaa dhiisuun ta'uu jechu jira. Obboleeyyan kiyya. Wanni takka fakkeenya akka nama gartee biyya Ameerikaa, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa jiru supparmaarkeet kana farshoo keessa jira. Supparmaarkeet kana foon booyyee keessa jira. Dhiifuudhaaf dalagaa sheeka nyaachuutti hin jirru, dhuguutti hin jirru, dalagaa biddeenaa meeqam taanaa jaa. Yaa akhi dalagaa biddeena yoo jenne qabrii eenyu si hojjechiisa. Ayyumaa lahmin nabata bilharaam fannaaru awlaa bihaa jee rasuula islaamii. Qaamuma fedhe ka gartee haraamiin guddate ibiddaa haqatti qaba. Haraamiin gartee onni ta'e takka. Atii kun haraamii fi nyaattee ilmaan kee nyaachiftee jaartii tee haraam gisee nyaachifte. Ati mustaqbala kee kana maal yaadu jirta? Wanni kun eega shari'aan haraam isin jette irraa fagaadhu. Duniyaa xiqqoo takka ta halaal yoo nyaatte irra si wayyaa. Dillee ati haraamii wali qabdu kun nama biraas si dhaala. Gowwaan ta'in. Gowwaan ta'in wallah. Ta akkaawuntii wali qabdu tun nama biraas si dhaala. Tanaafuu ifitti hin taphatin. Tanaafuu haraam haraami. Shiishaan haraami. Kafiila kee taatus waan kanarraa fagaadhu. Dhiisi rabbi si haa gargaaru. Obboleessa keenya tokko waan jiru ta akkanaa ta gartee ta zinaa ta abbaan isii eenyuu jee. Abbaa isii maaliif beekna nuti? Takka. Ta lamadaa ta akkanaa tana ati nikaa godhuu hin dandeessu. Godhuu hin danda'u. Godhuu hin danda'u. Shari'aan naan ayyamu. Abbaan sii qaadiidha tana. Dubra diqaalaa gartee yoo diqaalaan dhalatte ta abbaa malee dhalatte intala dubraa sheekni sheekaa akkannaan kitaaba rabbii keessa hin jirtu. Qaadii jira. Qaadii jira. Gaafii takkittii tanaa gaafannee irraa bu'uun afaaniin gaafadhaa sheekha obboleessa keenya tokko as durallee yeroo hedduu na deddeebi'ee gaafataa ganama kana ammoo dawwalee yeroo hedduu na deddeebisee na gaafachuu ture jaartii isaa suudii irraa gara biyyaa akka deebite naaf hime isiin gara biyyaa deebinaan inni fuudhee ture inni fuudhee dhageenyaan hanga biyya jirtu kana masruufu ture osoo isii masruufu jiru ta biraa garraan fuudhee inni fuunaan isiillee ichirraa deemtee yaman deeytee nikaasaallee ichuma faskiif irraa goote anaan wal quban qabnu hanga yaman jirtullee siin baasaa waan kara si gaafatanii fi hundaafuu niin dandeeniin kafalaan jechuun jira osoon kana juuniin nikaa kiyya faskiif irraa goote nikaan kiyya kun ni hiikamaa hija obboleessi keenya kun. Yoo akka inni jedhu kana taate. Hin hiikamu. Akka biraa immoo irraa quban qabnu. Nuti saayidii lachuullee gaafachuutti hin jirru. Muciyyoo tana irraa quban qabnu. Jaartii isaa tanaa jechuudha. Irraa hin beeknu. Akka inni jedhu kana yoo ta'e asii deemtee biyya dhayxee biyya masruufu jira. Inni gartee Suuditti gaa namni kun nyaatee dhugaa ta biraa harkatee fuudhe fuudhuu ni danda'a. Fuudhuu gartee san dhoorkinu. Wal qixxeessu dubbiin. Muciyyoon tun gartee achii fuudhee isaa dhageessee karaa Yamaniin cabsaa dhufte. Yaman irra gizee tokko harkatte heerumte faksii ofirraa gootee. Maal irratti akka faksii ofirraa goote intalti tun irraan beeynu. Akka inni jedhu kana yoo ta'e faksiin isiin ofirraa gootu odoo inni hin hiikin hin hiikamu. Laa yajuus akkasi. Immoo rakkoo isaanii ta biraa isiin gaafannee irraan beeynu. Akka inni jedhu kana yoo ta'e immoo faksii ofirraa godhuu san sirrii miti. Sirrii miti. Akkasi. Si galee? Hayyee obboleeyyan warri Afrikaa kibbaa kareefu dawwalu saniis tahee kan biraalleen hedduun isaanii nuti dukkaana gurgurraa shiishaa sijaaraa akkasumatti kiniina yeroo namni wal qunnamtii godhu nama jabeessuu waan akkana akkanaa kana akkasuma rifeensa mata kaayyatan kanaa fi ka diratan achitti wannummaan gurgurruu kanuma kana wanni kun akkamiin laalamaa yoo kana gartee qabaachuu baanne dukkaanillee namarraa hin bitamu waan kana fardi ustaaza nu gaafadhu jennee yeroo hedduu na dawwalu turanii tanallee osuma keessaan baane mee deebisaa. Laazim takkanaa deebisuun yoo yoon hin jirtu ma bikatan yoo inni jaamaan jiru rifeensa dubartiin mata dhawattu qaali akka malee asirraa Keeniyaa tanarraa Itoophiyaa yoo geessite wiziin waa xiqqootti miliyoonara taata. Na dhageeffadhu guyyoolatti. Miliyoonara taata. Tokko waan naan jee gartee Finfinnee na harkee Keeniyaa lallamee maxxaa waa hundi hindi. Kiyyaan tsaguuru koo Keeniyaa yallawu jee rifeensuma san silaa as neeytee jee konteeneraan quuftee jee maallaqa. Akkan galii qaba. Si galu jiraame? Wanni gutakkallee wanni akka gartee maallaqa gutakka tujjaartuun waan haraame. Waan haraam daftee tujjaarta. Rifeensi gartee isaan dubartiin irra dhawattu kana gurguruun Akka dhawattu gargaaru irratti mallee isiisan. Takka irra gargaaru mal'uuna wanni kun haraami shari'aan dhorkite takka lafa jii. Talamadaa sijaara saniis haraami lafa kaaye. Amma baadiyyaa keessa dhugaadhaa South Africa gartee baadiyyaa keessa yoo ati sijaaraa hin qabaanne si tumaniiyu. South Africa akkasii bara. Sirraan bitatan meeshaa facaaseeti maali ati jee fiigu fiigee gartee si tumuuf si fiiga. Jarri qabee kaawuyyaa afaan nama godhanii beekaa. South Africa hedduu saayibban qabna beetaa achirra sin dhiisan saraa baadiyyaati san. San akkasi jii taakka jii. Talamadaa kiniin immoo gartee jaarsi itti jabaatu. Ka gartee wal qunnamtii hin dandeenye. San yoo gurguree umaa rakkoon qabu. San gurguradhu. Miskiinumaafuu gargaarte. San gurguradhu immoo gaa san akka miree kiniinummaan kunuu ka fudhatan kun qiyaasa qaba. Nama kiniin fudhatee halkan jaartii. Namaan cinquudhaaf. Jaartiin cinquuf mashaqqaa kaayuuf haadha azaaba beekadhu. Guyyaa isiin aarsite. Azaaba guyyaa isiin aarsite. Waatillee ajaa'ibaati wallahi. Kanaafuu waan mamnu dhorkaa dhorkaa qiyaasa qabdi wanni jifti yoo gartee ati rakkoo qabaatte fudhadhu wajji rafiin rakkoo yoo qabaatte fudhadhu wajji rafiin sanii alatti immoo waan kana halkan guutuu ittiin isii dararuun adaa eedan dilii dilii dhorkaadha jechuudha. Wal dararuun shari'aa Islaamaa keessatti dhorkaadha. If dararuu fi nama dararuu illeen. Akkasii ikhwaani tanaafuu wanni kofaltan hin jirtu. Akkasumatti dukkaanota isaanii kana wallaahi egaa. Warri South Africa Rabbi haa gargaaru. Nuti waan jennu gabaabdutti wanni kun gartee haraami. Rifeensi haraami. Sijaaraan haraami. Obboleessoo Rabbuma qabdanii qabrii teessanii ja'a. Nuti haquma walitti himnaa beekaa. Nuti walirra diddibuus hin jirtu. Nuti gaafa qiyaamaa Rabbiillee waan nu gaafatuuf. Magarsaa sanillee waan jiru gartaa dukkaana keessatti sijaaraan gurguraa. Akkamiin tahaa waan jiru barbaade. Dhiiroo yaa obboleeyyan kiyya hin gurgurinaa. Gurgurinaa Rabbi nama haa gargaaru. Sijaaraa tanarraa fagaadhaa. Haraami. Rifeensi kun gartee kan dubartii gurguran haraami. Irraa fagaadhaa jennaa adaalaa shakka fi zaalika. Hayyee egaa obboleeyyan keenya warra hanga jiru halaal dubbatee, halaal hojjetee, halaal uffatee, halaal nyaatee dhugee jiraatu Rabbiin nu haa taasisu. Dalagaan teenyaa fi waa hunda keessattuu Rabbii keenya sodaachuu qabna. Jechaa fi gochi keenyas akkasumatti waa hundaanuu mizaana shari'aa irratti ta'uudha qabdi hojiin teenya hundummaanuu. Kan jiraannuuf nuti addunyaaf osoo hin taane aakhiraaf addunyaa irra jiraanna. Waan arraan tana ol kaayyenne boru achii fudhanna, toltuu haa ta'u hamtuu haa ta'u. Namuu waan facaase hammata, wanni biraa takka illeen hin jirtu. Garbuu facaasanii boqolloo murachuun hin jirtu. Kanaafuu. Sharrii ka facaase sharrii murataa, abbaan toltuu facaases toltuu murataa. Hundummaan keenyaa haraam irraa fagaannee halaal hojjennee kheyrii irra jiraachuudha qabna. Bakka jirtanitti haraam irraa fi tiisaa hanga dandeessanitti halaaliin jiraadhaa. Akkasuma shirkii irraa fagaadhaa, toohida irra nu jiraadhaa isiniin jechaa sheeni waan hafeef yoo qabaate haa dubbatu insha Allah gara kiyyaan naga isin dhaammadhe. Jazaakallah. Gaafii hanaan jechuu jira. Hanaan mee gaafii ta'e kata dafii barreessime yoo inni taate gaafii hanaan laalee jechuu jira. Namni tokko quraana banee kakachuu dandee'a baay'ee quraanaan kakachuu dandeessa bananii gartee itti kakachuu hin agarre. Quraanaan immoo ni kakatta. Leannahu quraanni kalaama rabbii waan ta'eef sifaa itti kakachuu dandeessa. Akkas jedhan ulamaan. Maal jette boruus? Abu Muwaaz boruus gaafii har'aa. Ee tiimi mee nurraa gaafuma har'aa sana deemanii gaafatanii. Ee gaaffii wal jijjiiramuu qabdi. Gaaffii takkaa ta'a irra deebitee boruus deebitanii gaafachuu hin qabdan. Abdatamaan rabbii tokkicha. Namni jiru kun waan jiru. Hanxaasaa sijaaraatti dhaamsaniin qulqulleessaa. Dhiqaa kunoo akkamiin ilaalama waan jiru gaafata. Wallahi rabbummaan namaa haa gargaaru. Akka malee ajoytillee beektaa xaasaan isaan itti dhaamsan san. Wallahi isiifillee dhukkuba isaafillee dhukkuba wallahi dhuga isaafillee dhukkuba takko isaafillee khaxara yaaboo obboleessa kiyya rabbi si haa gargaaru dalaguma biraa laaladhu. Harka bitaatiin tasbii lakkaa'uun akkami jedhanii nu gadhiisuuf hin deemaniif irraa duraa kaana. Harka bitaatiin hin lakkaawan harka mirgaatiin lakkaawan. Tasbii. Tasbii jedhanii bar tasbii bita qabatanii. Tasbiin hadiisni tasbii akka jiru da'iifa. Wanni warri keenya dhawaa jiran sun. Lam yasbut hin dhufne. Hadiisni tasbii akka jiru da'iifa biraa fagaadhaa. Kanaan dur khillee timiraati fi kana kana dha'uu turanii cirrachallee naqachuu turanii waan akkas akkasii jedhanii cirra gaafatee warra si waan tana dha'u jira beektaa. Tasbii baanan tana. Maal jette? Intaloo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam eegaan si biraa deemee waan akkanaatiin dalage jeeni subhaanallah adada khalqihi waridaa nafsii wazinata arshii midaada kalimaatii jii jeen san gartee. Isii cirracha yookaan khillee timiraa hedduu naqattee akkasitti itti lakkaa'u jirtu dhufee tana ofirraa dhiisii qubarra jii maal jeeni. Rasuulli moo? Yeroo sanuu ni jirti. Jirtu. Jaanii waan kana kana. Hin jenne Abdallah ibn Mas'ud duuba hadiis sahihaatiin bar Abdallah ibn Mas'ud dhiitee bar facaasee bar. Dhiitee harkaa facaasee. Dhiitee facaase. Sababa rasuula irra beekumsaan caalta moo akkami waan akkana gaffiddan jeen. Gaffiddan jeen. Hedduu lolee tadhawattee deemtuun illee ciree irraa darbe. Ciree darbe Abdallah ibn Mas'ud ibn Mas'ud irra namni afqaa hin jiru sahabaa ergamaa rabbii keessa. Albaaniin jala muree bidaadha jan. Albaaniin. Beekamaa. Haazii bid'atun fi diin jaanuma. Lam yasbut. Bari numaa siin haasawaa bar tasbii kana godha. Quraanaas qaraa tasbii kana godha. Wamin al-ajaa'ib. Warri tasbii dha'u kun. Dhiirota gartee tasbii lakkaa'an hedduu isaanii harkaan tasbii lakkaa'u jira walaakin ijaan kara kee ilaala si hojii haasawaa. Akkas. Tun numaa isii diratanii mormarra kaatanii karaan deemuun bakka namni wal ga'ee jirutti ta'anii maal godhuun akkasuma masjida keessa geessuun haazaa min arriyaa jennumaa. Akkas.